Biyya faranjiitti dhiirti fuuchuu qofa mirgi inni qabu. Hiikuu dubartiin nama hiika. Gaafa kana namni tokko biyya keenya ollaa keessaa xiqqishoo afaan keessa wal ba'an ganama subii salaata booda maaliif akkanan taatu akkanan taatuudhuma biyya sanatti hin jedhan. Dhiiroo waa jedheetiin biraa ka'e akkamuman ta'aan jedhee jedhee bara. Isiin rahmata qabdu dubartiin shaanxaa fuuteeti ala keessi uffata inni gaafa inni biraa deeme jijjiirratu. Gana mana kanatti hin deebi'u beeka. Shaanxaa fi alatti arginaan shaanxaa fudhateetuma waa takka kan dubbanne akka sanitti deema yookaan shurxaatti waamti. Shurxaatti waamnaan salaamu alaikum. Bakka biraa dhaqa inni. Saniifi yaa rabbi kiyyaa miciyyoon ni jarjarti. Jarjareetiin afaan keessa wal baane. Akkamuman godha amma yoo isiin amma giin hin gale shaanxaa kiyyaa lannaan eeydi. Maaluman godhaa eessa kiyyan dhaqa jedhee bakka dhaqu yaadaa deema. Xiqqishoo afaan keessa wal baanii baraa waliin lolleellee. Shaanxaa alattiin argachuu deema. Akkamuman ta'a jedhaa yaaddaa gaafa inni hojii dhaqee dhufu meekkaa jabaa tokko jira biyya sana meekkaa jabaa tokko akka shaanxaa tokko jabaadha meekkaadha garuu ni laastikumarraa hojjetama. Alatti fannifamee arge. Allahu akbar kunoo kanin jedhe kana laal kunoo. Anuu kanin shakkaa deeme kana har'a kalas jedhee shaanxaa kana kana wayii jedhe asirra baafateetuma achi deemee makiinaa keessa kaayyatee kaafatee mana hiriyaa isaa dhaqee. Mucayyoon haati manaa mana keessaa ni eeydiin dhufu gurbaan inni shaanxaadha jedhee fudhatee deemeemi. Mucayyoon oggii kana saahiba isaatti dawwaltee maal ta'e gurbaan hin galle har'ayi sa'atii malee ture sa'a kana dhufee rafaa. Hoggii inni dhufee rafe ani ammaan tana oofa boqannaa irra jira boqannaa waggaa irra jira maa galuu dhabee jennaan hayi ati shaanxaa itti kennitee ariinaan dhufee kunoo as jiraa miti shaanxaa maal shaanxaa itti kennitee dhufee kunoo baqatee barnu bira jira hi jaartii biraa qabaa jaartii biraatu ari'e malee waa anaa miti jaartii biroo qaba jettee makiinaa kaafattee fiigaa dhayxe mana sana hoggii isiin fiigaa dhayxu mee eessa jirti as jirti shaanxaan mee kan shaanxaa akkam hoggii ilaal mee banaa hoggii banaan qoshaashaa daayipparii ijoollee qoshaasha zubaalaa biyya kanaa gaa zubaalaa dhiira darbaachitti walitti qabaniituma dhiiraaf ka'an dhiira geessee darbee deebi'a. Zubaalaa isaa kaa'ame shaanxaadha jedhee waan shakkaa deemeef shaanxaadha jedhee zubaalaa baatee ganda keessa naanna'aa ba'e biyya faranjii keessa. Rabbi kana nu mudin. Rabbiin bultii isin haa ijaaru.